እክሩዬ እንኳን ደስ አለሽ በገገመዴ በገዋቂው ለመስታሲ በገከናሲ ገ ነገኝ ፈራድ ዋቂው ሲሊፋ ባየት በከንጅርቱ ነጋ ኪሰኒ እጋ እክሩን እዴሴ ጅርቲ ለመታቴ ጅርቲ ዋቂው ገለኒ ሃታው በገገመዴ ዱጋ በገገመዴ በገዋቂው ቦይቸኬ ገመቹት ሲጅጂሪ ቦይቸኬ በጋ ከራ ኮልፋቲtti ሲጅጂሪ ዋቀዩኒ ዱጋ ዋቀዩ ገለና ገው ባይየ tokko nama gammachiisa egaa waan kabbaadii jechuun wanta bakka ulfaata keessa turte haga har'aa jechuudha ji'oota meeqaf aararra boorra turte amma garuu mana yaala keessallee erga mana yaala seentee turtee jirti jechuudha. Akka bultee jirti kana mana ishee osoo hin galiin mana yaala keessa turte. Achi keessatti kaakanu guyyaa eeggattee guyyaa waaqayyo jedhee waaqayyo isii hiikee jechuudha. Nagaan hiikkattee jirti. Nagaan lama taatee ilmoo ishee hammattee kara mana ishee gammachuudhaan ililtaadhaan kara mana ishee galtee jirti. Baga gammadde dhugaa waaqayyo baga gammadde baga waaqayyo dhumakee si bareeche baga dhugaa akka jalqaba aartisaniin akka nafne waaqayyo immoo si kaase jechuudha. Waaqayyo sababa qaba wannumtu hunduu jechuudha jireenya namaa keessatti sababa malee qormaanni namatti hin baay'atu. Qormaanni yoo namatti baay'ate immoo gaarummaaf namaa ta'a. Dhugaa mee ishirra laala. Barumsa guddaa dhugaa waaqayyo gaarummaaf namaa ta'a qormaanni jechuudha. Waaqayyo immoo nama jaallatu qora. Kanaaf qormaanni baay'atus garuu xumurri isaa ni bareeda jechuudha. Kaakinoo dhumarratti abbaa manaa ishiitiinis araaramtee amaatii ishiitiinis araaramtee kunoo akkanatti gammachuudhaan ilmoo ishiitillee nagaan hiikkattee ilmoo ishee hammattee gammachuun kunoo karaa mana ishiitti galtee jirti. Dhugaa baga kanaas ga'e bagumaa kan garaatti baattee harkatti si baachisee baga si hammachiise harkatti baga ija keetiin si agarsiisee sin jedha. Dhugaa waaqayyo gammachuun nama gammachiisa waan ta'eef keessattuu gammachuun ilmoo argachuu baay'ee nama gammachiisa waan ta'eef isheen illee baay'ee tokko goggaatee argatte waan ta'eef maaliif mucayyoon takkittiin hin hafinii ittanii lammeessaaf malee takkittiin hin hafin jettee yaa dhukkubnaan illee dhukkubee mana yaalaa seennan illee baay'ee yaaddofte jechuudha. Maaliif waanuma hin jira mitiire namni yoo dhiphina keessa jiru waa baay'ee yaada. Waa baay'eetu sammuu keessa nama dhufa waan ta'eef isheen illee akkasittiin yaada baay'ee yaada. Mucayyoo ishee mana yaalatti yoo fuudhanii dhaqanitti agarsiisan bu'aa maal jedhaa garaan badaa jechuudha. Kanaaf maaliif dhiphina san keessa yoo jirtu waanuma nagaan hiikkattee akkanattiin baatu isheetti fakkaatu jechuudha. Kanaaf waaqayyo immoo gaariidha waan ta'eef dhiphina keessatti nama dhiisuu isheenis kunoo dhiphina san hunda keessa dabartee gammachuu kana hundaan guutamte. Baga waaqayyo si gammachiise baga rabbiin kee si gammachiisee baga kanaas si ga'e siin jechuun barbaada. Hundi keessanuu warri gammachuun namaa siin gammachiisu dhugaa waaqayyo baga gammaddee jedhaanii ni beeku. Dhugaa baay'een gammadeefani gara kootiin jechuudha. Baay'ee tokko maaliif ekruun akkuma argitan baay'ee furdoodha waan taateef garaan ishiillee qaamni ishiillee akkasuma ulfa waliin guddate jechuudha. Akkasuma wajjin baay'ee tokko eenyu jette furdoo waan taateef jechuudha. Kanaaf kan nama yaaddessa waan ta'eef haati ishiillee dhugaa waaqayyo umurii dheeraa haa kennuufi waaqayyo haadholii hundaafuu umurii isaanii haa dheeressu dhugaa dubbachuufi haati ishii jalqaba qabee haga har'aatti jechuudha. Baay'ee ishee wajjiniin tan karaatattee jirti. Baay'ee ishee wajjin boossee jirti. Ishee wajjin gadditee yoo ishiin gammaddee wajjin gammaddee dhugaa waaqayyo qormaata hedduu ishee wajjin dabarsite maaliif ilmoodha waan taateef
wajjin waa hedduu dabarsite har'a garuu kun gammaddee haatillee akkasittiin gammachuudhaan ilmoo akka hono akka argattee akka lammaffaa kanaaf kun akkasittiin gammadanii abbaan manaa ishee dhugaa waaqayyo baay'ee gammadee dura galee mana sirreessee maal jedhee keekii bitee citaa mana keessa firfirsee bakka sirriitti mana waa godheetti eegee jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama gammachiisa ka haati isaatillee yaa'u daa'ima argachuuf baay'ee gammaddeerti. Kanaaf ka baga waaqayyoodhuma kee bareessee akkanumatti immoo waaqayyo siifaa guddisuu kan alatti siifaa guddisuu siifaa urgeessuu siin jechuun barbaadamee hundi keessanuu baga gammadde jedhaanii dhugaa baga gammadde waaqayyo siifaa guddisuu jedhaanii waaqayyo haa guddisuuf kan kenneefi gammachuun kee akkanumatti gammachuu dhaabbata hin qabne gammachuu itti fufu siifaa ta'u jechuun barbaada. Dhugaa baay'ee namatti tola.